jecha saniin hamilee kee cabsuu akkati duuba deebitu waan hin barbaanneef maaliif namni wal dhaban ni araarama hanganu kanaaf kufaatii kan kee miidhama kan kee namni sii gammadu hin jiru garuu wanti takkittiin miidiyaa kanarra namni jiraatu kamuu waan piraayiveetii dhuunfaa waan jedhamu jira namni ati jaalattu namni sii wal dhiyaatu jireenyi dhuunfaa keetii kee qofa ta'uu qaba sii galee waliin toltus wal dhabdus simaa fi nama san qofa malee wanti kanaa kun adaduma babal'atuun jidduu isaa qaawwu seenaa deema. Alaa kulli haallitu amma haasaa hin dheeressu haadha faaxee ati bakki irraa kaatellee bakki har'a geettellee leevelii guddaa irra jirta bu'aa bayii jireenyaa hedduu dabartee as geettee jirta. Ka kana booda dhugaa dubbatuuf salphaadha siin jedha. Obsa qabaadhu waa hunda keessatti. Dogongoroota kalee dalagdee yoo jiraatte akkuma reefullee waa dudubbataa turte duubatti deebi'i yaadi sa'aatii miirri sun darbetti waan jiru sammuu kan kee waliin mari'adhu an walumaa gala wanti siidhaamu yoo jiraate jaalalaaf kabajaa guddaa sii qabna miidhama kan kee kufuu kan kee cabuu kan kee hin barbaannu akkuma sunsummaaf sunsumni waliin bu'aa waliin jiraatu san ilma namaati arrabaaf ilkaan wal cininaa waliin jiraata hunda ilmaan oromoo waliin waluma dhabaa waluma bu'aa waliin jiraata malee bakki isaan si fidanillee jiru bakki atillee isaan fidanii jirtu jaalala ummanni keessii qabullee bakka ummanni keessii qabullee argite ummanni har'a miidiyaa irra wal barte ka hagana cinqamu faamiliin kan kee hoo hagam cinqamu kanaaf walumaa galatti namni yoo of balleessuu barbaade yoo lubbuu fi takkitti miidhuu barbaade of miidhuun salphaa ta'uu danda'a garuu ofii du'ee ka jiru ajjeesee du'a obboleettiin teenya haati mana Andu'aalam ta duute sun har'a Andu'aalam nama jiraa du'een qixaati sii galee maaliif ka du'ima du'a ka jiru ammoo jiraa du'a sii galee har'a maatiin kan kee abbaan kan kee obboleeyyan kan kee namoonni si jaalatan namoonni si dinqisiifatan jiraa du'an ati duutee baduu dandeetta ka du'ima du'a kanaaf Please waan akkasiillee yaadini ummanni illee waan akkasii sirraan eegu amantiin kennallee waan akkasiin hayyamu hardhallee borullee waan hamtuu sitti dhufu kamiinuu si waliin jirra atuu ofittuu hin dhiistu atillee ammoo waan fuulduraatiif dogongora waan jetturraa of eegi jabaadhu rabbi siyaatisu galatoomi carraa nama biraatii kennan qabbu'a. Faadha isheen asirrii kiyya galatoom. Usmee dubbadhu. Family warra asirra jiru kanneen hunda follow godha warroota asirra jiru kanneen dura jira adafaate isaa carraa kan namoonni dubbadha. Usmee dubbadhu jedheen yoo ni dubbannee dubbadhu rakkoon qaba. Itti fuuf ishee gara laafaa. Ayyee usmee galatoo ulfaadhu calqaba irratti adafaate welcome baga nagaa gara miidiyaa dhuftee baga deebite siin jenna. Lammaffaa irratti ammaan yaa'u abbaan obsinaan dubbatee jira waan baay'een haasa'u yoo dubbadhe illee uma tokko lama tokko farratti ati waan si mudate siif rabbiin qofti irraa hin beektanii garuu immoo miidiyaa kanarratti maal akka deemaa ture argitee jirta siin jalqabee shamarran azala jirtan kamuu jechuudha gaafa rakkoon tokko si mudatu ilmi dhiiraa iddoo kamiin akka isin eegu uf madaala tokkoffaan dhaamskii kan harafaata osoo hin taane shamarran azala jirtan hunda keessanuu jechuudha. Lammaffaa irratti namni jabaan tokko jabaadha dhugumatti haati faatee miidiyaa kanarratti yoo nu kolfisiisuu jechoota haardii dubbattee nu kolfisiisuu akkas bashannanaaf ta'e malee waan badaa isirratti argee hin beeku gara kiyyaa. Gaafa namni tokko nama tokkummaa namni ofirraa dubbachuu waan jiru haati faatee kaleessa osoo libii gubbaa ta'etu boottee ba'uun dhibeen isii irraaffatamee rakkoon biyya baqaa isiin jirtu irraaffatamee haalli jiru jireenya isii irraaffatamee waa'een daabboo isii qofti dubbatamee xiyyeeffannoo ta'uun nuti ilmaan Oromoo hagamta akka ilaalcha gaarii akka walii qabnu hangamta akka rifannoota akka walii qabnu asumaan madaala. Ka sadaffaa nuti ijoolleen Oromoo keessattuu akkuma reef obboleessi kennu jedhe nuti ijoolleen Oromoo waan gaarii irratti hangam walii duullaa hangam walitti tuulla. Osoo har'a haati faatee waan gaarii hojjettee namni hundi mana banatee akkasitti iyyuu namni hundi viidiyoo hin taane nama du'a haga du'aa hunda namarratti labsitan hangam takka hanga waan gaarii hojjennu qofa madaalaa ani kanuma jedha. Gara haadha faatetti yoo deebi'e dhugaa rabbi ani fatajillee turre baay'ee haasa'uu hin barbaadu. Nama jabduu akkamii akka taate waan illee si beekaa anillee si beekaa ati jabduudha hin dandeettaa
waan kamuu gochuu hin dandeettaa gurra namaaf hin kennini jabaadhu rabbi sibira haa jiraatu carraa namatti cufu garuu akka carraa ta'ee daqiiqaa takkitti viidiyoodhaan heeyyamtee osoo gara keekatti nu guddiftee ilmaan Oromoo hundaa wajjin xiqqisuusii dhiifama wajjin waan takkitti isaan gaafachuu barbaada. Oromoo tiyyaa galatoomaa osoo waan biroo ta'e kanatti hin qabamnu waan hamtuutu akka dubbachuu fi namoota na rakkisee namni haadha qabdan namni abbaa qabdan dhiifama guddaa wajjin mangudditti ta'anii agartan kun viidiyoo kii jala dhaqaa waan biroo mata kanaan godhinaa viidiyoo kii jala dhaqaatii mangudditti ta'e namni haadha kee jaalattu namni abbaa kee jaalattu namni jireenyi biyya ormaasitti jiru rabbiin guddaan si bira dhaabatu dhaqiitii viidiyoo kana kooppilik sheer godhiitii waan achirratti gadhiifame qofa piliis hadaraa rabbiin isin qabee viidiyoon kun baay'ee hardiidha laalatii bira dhaabbadha akkanumas sin jedha haadha faatatillee galatoomi viidiyoo kana umraqaatii namni hunduu bira dhaabbadha xumuree jira simmoo rabbis bira haa jiraatu nama birootu carraa kenneeraan. Fada shi gara lafa kiyya okeesh. Dubbadhu eenyu jira usme yoo si mijate dubbadhu yoo usmeedhaaf hin mijatini Ramadaan dubbadhu guys. Ayee ni dubbadha amma daqiiqaa takka. Ani waan guddallee dubbachuun barbaadu duraan dursee baga nagayaan gara sooshaal miidiyaa atillee nagayaan nu deebite. Kalammaffaa irratti immoo wanni miidiyaa kanarra deemaa jiru har'aa miti haadha faatee duula kan irratti jalqaban akka gaafa sooshaal miidiyaa kana dhuftee isiin xiqqoo dhageettee argattee irraa kaanii tiniin xiqqaa guddaan itti maduu. Duulli ammaa kun garuu wanni adda isa godhuuni xiqqaa fi guddalleen osoo beekaa fi wallaalaa hin jedhin namoonni tokko tokko ka rabbiin akkanaan beekumtii hin taane rabbiin mataa isaa keessa kaayetu gadi baheet ni maqaballeessii waan garaagaraa ayirra dubbataa ture sanillee immoo rabbiin hin salphise jechuudha. Ilmi namaa kamuyyuu akka namni namaa yaadu sanii miti haadha faatee adada namni mataa keessa gadhaaniin jabaataa deema mubaarak musammaa jedhe haati faatee tuni intala shamaraa taatee garuu immoo jabinni isii dhiira caala wallaahi ani wanni yeroo hedduu nagarramuuni nama obsa guddaa qabudha. Miidiyaa kanarratti dhiirri osoo asirra deemeetiin hin gartee akkanatti kaasirraa akka barbaadetti namni ganama galgalatti mitiiti guyyama lama sadii itti duuranii dhiirri gabbayee booyee gangalatee asirraa bada jechuudha miidiyaa kanarra. Garuu isiin intala shamaraa taateetiin asirratti dandeettee gabbaateetiin takkaa Oromoo kana arrabsiteen beeytu gandaan adda qoottee waan badaa jetteen hin beeytu akkuma isin arrabsitan sanittuu isin jaalattee Oromoo koo jetteetiin rakkina ofii san gartee dhuftee isinitti himattii kolfa isillee gammachuu isillee isin wajjin miidiyaa kanarra dhuftee qoodatti. Kanaafuyyuu galatoomii jiraadhu kana boodallee rabbiin umrii si haa dheeressu hamtuu rabbiin sirraa haa qabu. Ani waan guddaa keessa deemellee dubbachuu hin barbaadu jabaadhu sooshaal miidiyaa iyyeessa sooshaal miidiyaa duraanuyyuu hin beeyte waan ta'eef uummata akkallee sitti dhagamini rakkoo immoo keessa kee miidheetini waan keessoo kee miidhee jiru simaa fi rabbii fi namuma yookiin waan namni sitti dhiyaatu yookiin quba qabaachuu danda'a. Rabbiin garteetini waan sitti jabaate hundaa'u furmaata si haa godhu jabaadhu sin jechuu barbaada galatoomii nama biraata carraa kenna. Namni biraa Abbaa Abdallaa moo Ramadaani? Abbaa Abdallaa dubbatanii itti aanee dubbadha. Abbaa Abdallaa dubbatan. Maal dubbadhu rame dubbadhu. Warri warra asirra jiru kana fooloo godhaa hunda isaanii yoo warri asii wal ga'e fooloo godhaa hunda isaanii. Carraa isaanii. Faatuma fudhadha. Faatiyyaa lubbuu ishii dubbatu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga rabbi nagaan si deebisee inni tokkoffaan lammaffaa mootu an viidiyoo hojjechuu baadhullee waa'ee keetirraa haasa'uu baadhullee ምክንያቱም ajandaa waan gochuu hin barbaanneef waan keetirraa haasa'uu dhiise haga tokko silaa namni wanni kunuu jiraate tasuma wanni kunuu silaa jiraate ati waan nama irraa adda waan si godhu takkittiin hin jiru hunduu kama dubartiin qabdu qabda namni kenna silaa ati waan kayrii dilagdee silaa waan ati kayrii kanaan durallee dalagaa turte namni san hin laalu wama xiqqoodhaan mataa gasi qabsiisuu barbaadani jabduuti yaa silama waate hellee silaa wallee dhufellee wanna akka durbaatirraa adda waan qabdu hin jiru kun normaalidha siigalee akka faranjiitu faranjiinuu qullama deemti siigalee silama ta'e isin jechuu jira fakkeenyaaf gootee miti garuu ajandaa godhatanii wanna silaa afaan jechaaf namatti hin tolleen akkana qabdi akkana goote hunduu mana banatee silaatuu feemasii ta'uu baatte namni quba si qabu hin jiru siigalee Selamatee illee namni keenya immoo mataa gannama qabsiisuu barbaada waan kanaani sitti hin dhagaamini jabduutiya hedduu si jaalannaa hedduu si kabajnaa anka viidiyoo sirraan hojjetii waa'ee keetirraa laayivii banadhee hin haasa'iin ajandaa waan si gochuu hin barbaannee fi haguma deebitu waan tasfaa qabuuf gurra taa'amanu quba si qabaadhee taa'ee seegaa ture
وانا هندانو سيفون سيدوبة جراس نجا وردوتي ميني فكر سجالة Ishee faatiyyati wallahi naa jiraadhu qaaliiti yaa ulfaadhu as keessatti ammoo gaayis osoo namni ani osoo hin galateeffatin hin dabarre yoo jiraate ani kamu bee yoo taate mubaarakki gabbayee osoo qaama qullaa haadha faate iyyuu mubaarak gabbaase osoo naan jedhani akka sapiraayizititti ilaala ka mubaarakki jechuudha maaliif ani waan irraa hin eenne waan ta'eef jechuudha.